Akkam jirta michuu koo lixa biiftuu nagaan ansiif dhaamu kun si haa qaqqabu utuma aduun iftuu. Si haa ga'u nagaan koo inni onnee koo keessaa jaalalli onnee korraa inni hin qabne fakkeessaa. Si haa ga'u michuu koo haadha maraa akkan dhufee sillaalleef natti dheeressan karaa. Utuu garaan wal yaaduu kan nu dhorke fageenya danqaanis heddummaate eessaa wal bira geenya. Fageenya tahammaatu kan walirraa nu bute isa karaa dheeressee adda adda nu kute. Bahataa'een si yaada lixa biiftuu biratti yoo dhufee si qaqqabeef siifan dhaama firatti. Fageenya qofaas miti maafi manna fageenya waan addaan nu fageesse hedduudha rakkoon keenya. Maal jedhee siif dhaamuree yaada garaa koo baasee gungumnaanis na didee yaadaan ofitti tasaasee. Takka ofittan kolfa takka immoo siifan boo'a waa'ee kee buusee baaseen yaada koon yaada mo'a. Guyyaa falkan dagadhee wallaalu suura dachii as taa'etan tilmaama dhukkubbii kee kanachii. Isatti hadhaa hamaan hiddamtee waxalamtu isa dachee keerratti akka horii qalamtu. Isatti akka dhabdee teessee du'a eeggattu isa du'a ilmoo kee baastee daandiitti gattu. Isatti hiree dhabdee harka lagaan eeloftu isa dhugaa dheebottee haqa kemmoo beeloftu. Isan boo'a michuu koo imimmaan lakkuu cobsee taa'eensiif dhukkubsadhaa gaafan dadhabu obsee. Boo'ichaan dhaalamte ka araddaaf ooyiruun kee gaddaatiin golgolaa'uu baraan taate jiruun kee. Gadduma qofaa ta'e ganamniif galgalli kee shiraaf harka alagaan cufamte balballi kee. Gootiraan kee onnaani isheen dur dilbii baattu ilmaan kees qaqqaaliinis waakkatte waanta nyaattu. Gammachuun sitti hir'annaan gaddaaf ta'e barri kee saawwan kee saamamnaanii hirkate kakarri kee. Kichuureef ola deemtu ilmaan kan kee ciranii isa dur tokko tures qaama kan kee hiranii. Otoo soortee bulchituu keessummaafuu owwaattee har'a garuu rakkannaan fira dhabde wawwaattee. Siif game ni dadhabde gidiraan har'aa boruu ormi ati guddistes ni dide sirraa goruu. Kaleessa boo'aa turte har'as boo'aa jiraatta atoo dhamaatee bultaa maaf buddeen gaddaa nyaatta. Sitti maaf karra cufu kaaniif galma bananii maali akkinaan jibbamte michuu koo yaa qananii. Atoo haadha hundaati soortuu deegaaf hiyyeessaa ilmaan gudeeda keetii mee maaf fixu si keessaa. Hundumaa beela baasta baaf lixaanga kibbaa. Garaa jaalalaa malee hin qabdu garaa jibbaa. Maal goonaan si gaadi'u kiyyoo sitti maranii miimaaf sitti falfalu eeboo jibbaa qaranii. Aannan kennite malee bishaan si gaafannaani kafana laatteef malee qullaadhaan dhaabbannaani. Mana kenniteef malee kan bakka bultii dhabeef falmituu taateef malee warra dhugaansaa dabeef. Wajjin jiraatte malee ormaaf maqaa moggaaste yoom nama miitee beektaa irree kan kee ol kaaste. Maaliif si dhaggaa marree daba hammana ga'u meemaaf iyyitee dhabde akka dhugaan kee ba'u. Dhugaa kan kee dhorkamtee maaf dhabde yaadaaf marii sababatti jibbamtes qubammoo qabdaa tarii. Natti mimee michuu koo nan wallaaleef akka kee innati dhugaaf cabdus na dhukkubaan bakka kee. Jedheen gungumaa deema qofaa daandii walakkaa ergati dhukkubsattes boqodheen beeku takkaa. Jandoo yaada kan keessi anas yoomnarraa caame kunu falas wallaallaan dhaamsa dhumaan siif dhaame. Dhaamsii fi xalayaan koos yoo dhufee si qaqqabe dubbadhu naaf fayyisi sagalee humna dhabe. Jedheetan sitti dhaama dhaamsa koo ishee dhumaa anis sirraatiin qaba kaayyoof abdii ganamaa. Michuu koo.